Suuratu Ibraahiim ayata jaarra jirra. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ قال موسى لقومه، واذكر يا محمد لقومك أمتك يتوب يا نبي محمد قصة يا نبي موسى يجو يا نعم يا نبي محمد أمتك يتوب. وإذ قال موسى، قصة إذ قال موسى يجو oduu yeroo Muusaan jedheesan mee ummata keetiif dubbadhu yaa nabi Muhammad. Oduu yeroo Muusaan jedhe maal jedhe? لقومه ummata isaatiin ka jedhe: اذكروا yaadadhaa، نعمة الله qananii Allaha yaadadhaa yeroo inni jedheen san, oduu yeroo sanii. واذكر يا محمد لقومك قصة إذ قال موسى لقومه بني إسرائيل يجو. وإذ قال موسى، واذكر يا محمد لأمتك قصة إذ قال موسى لقومه بني إسرائيل. Dubbadhu yaa Muhammad ummata keetiif odeysi yookaa oduu yeroo Muusaan ummata isaa bani Israa'il saniin je'e. اذكروا ka jedheen jechu yaadadhaa، نعمة الله qananii Allaha yaadadhaadha، عليكم qananiin Allaha sun isinirratti kataate. Iyya namni tokko ka nama gorsu qananii Rabbii nama yaadachiisuun barbaachisa. Yoo gartee rakkina qofa, balaa qofa namatti haasawaa oolan, namni uf jibbee dhukkubni qaba jechuudha. Namni uf jibbee yaadee cinqatee cinqatiin itti bu'ee stress qofa ta'a. Qananii Rabbii yeroo yaadachiisan yoo xiqqoo namni ni seeqata, ni gammada, raahaa arga jechuudha. Kanaaf nabiin keenya عليه الصلاة والسلام gama nama isinii gadii laalaa, gama nama isinii gadii laalaa, ka isin oliitii miti. Kanaaf jedha, yoo nama sii gadii laalte qananii Rabbii argita, yoo kasii olii laalte ammoo haanni kokkee kee kanatti, morma kee kanatti akka waan suruurametti, akka waan fannifamu jirtutti uf laalta jechuudha. Kanaaf qananii ilaaluun barbaachisaadha. Qananiin hunda namaatu haga isiin jirtu jira jechuudha. Namni hundinuu hanga qananii qaba bara. Hanguma qananiite san laali, san yeroo laalte ammoo nama sin geenye laali. Akkasiin beekuu dandeessaa qananii sanuu. Ija qabda, gurra qabda, harka qabda, ka ija hin qabne, ka gurra hin qabne laali jechuudha. Afaan qabda, dubbatuu dandeessaa, ka dubbatuu hin dandeenye laali. Ni nyaatta, ni dhuyda, ka nyaachuu fi dhuguun isarratti haraam ta'e, ka dadhabate laali. Waa hedduu jira gaa, lakkaawanii fixuun hin danda'amu. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون. Qananiin sun إذ أنجاكم yeroo nagaa isin baase keeysatti kataate qananiin sun jechuudha. من آل فرعون warra Fircauna jalaa yeroo Rabbiin nagaa isin baase san jechuudha. Gabroonfataa jalaa Rabbiin nagaa si baasuun waan ati gartee qananii Rabbiiti jettee alhamdulillaahi itti jettu irraachi. Alhamdulillah, gabroonfataa jalaa Rabbii nagaa nu baase. Gabroonfataa jalaa ka Rabbii nagaa nu baase, amma achillee itti nu haa dhaabu nagaa nu baasu. Amma namni sabsabaa jedhee si yaasu jira. Waan maalii yoo kafali, gibira kafali jee namni asii achi si ari'u jira. Barkumee fi maaliyyoo fi siif jaartite gabbaasanii akka sirbitan kasin godhu. Waa meeqa jechuudha. Waa hedduu jira tu. Qananii Rabbii alhamdulillah jechuun barbaachisaadha. Yasuumuunakum suu'a al'adhaab min aali fir'aawna, warra fir'aawna irraa gartee balaa isaaniitirraa yeroo nagaa isin baafne san keessatti kataate qananiin sun. Yasuumuunakum, warri fir'aawna maal dalaga jennaan, yasuumuunakum ka isin dhandhamsiisan haala ta'anii warri fir'aawnaa sunu suu'a al'adhaabi, hamaa azaabaa ka isin dhandhamsiisan haala ta'aniiniyya. Kaafirri yeroo namarratti moo'e hamaa azaabaa nama dhandhamsiisa. Gabroonfamaan hamaa azaabaa keeysa jira. Rabbiin gabrummaa tana su'al azaab jedheen laale jechuudha. Waan si ajaa'ibudha, osoo azaabni aakiraan gahin azaaba aakiraatii asitti gabrummaan su'ul azaab. Namni jaartii isaa ta isii san fuudhuuf amata meeqa itti xaare, warri gariin faa akka Nabi Muusaan amata gartee فإن أتممت عشرا فمن عندك, amata 10 faa jaartima takka fuudhuuf ka kophee jala fixate numa jira. Baan ka guyyaa tokkotti fuudhes numa jira. Duuba jaartii akkasii san ofirraa lakkisee, ilmaan isaa ofirraa lakkisee, aayyoo abboo isaa amma achi hin dhalanne ofirraa dhiise, lafa isaa dhiise, mana isaa dhiisee ka biraa baqatu su'al azaabii miti. Sanuu ari'anii cinaacha rawanii yookaan maalii dooma tufaa ka dhufu jechuu, karaa kana mataa faa dhawanii yookaan morma dhawanii yookaan maalii dhawanii yookaan ka xiyyiitii yookaan keessa jiru ka ima dhukkubsatu bikka deeme hundatti. Su'al azaab duuba hama azaabaati. Osoo inni gartee baqattummaa tana keessa jiru haati jalaa duutu, abbaan jalaa duutu, ilmoon jalaa duutu, jaartii isaa namni biraa dhaalu, kuni su'al azaab. نعوذ بالله, rabbi jalaa nu haa baasu. يسومونكم سوء العذاب, gabroonfataan akkana dalaga, سوء العذاب. Namni duuba سوء العذاب kana walii galee jalaa bahuu qaba. Silaa namni muslimaa سوء العذاب kana jala taa'uu qabu. Namni waan tokko yoo qaama godhate, إذا كثر المساس قل الإحساس jedhan. Yoo tuttuqaan heddummaatte namni qirqirfatuu dhiisaa jedhan. Sababa duraan utaalu tokko yoo suutumaan hooysite, hooysuun itti heddummaate numa dhaabbate eega ol qabe. Gabrummaa tana akkasitti qaama godhate gariin namaa. Gabrummaa tanaawu yoo dhabee akka waan gartee haraaraa taatuufi jechuudha. Yoo dhiitan malee, yoo hidhan malee homaan taane, usaa nu haa faxaranii usaa jedha, بلسان الحال jechuudha. Nin gabroomee quban qabu gariin namaa jechuudha. Haaji Hasan Gammadaa رحمه الله رحمة واسعة, manguddoo mata 130 wayiitti amata 2 akkam dura akiraman. Gaafa ummanni Tigree dhufu ummatattii tana gartee zaalima tana jihaad في سبيل الله jedhanii waraana itti bananii haga tokko fixanii وعلى كل gaara seenan. Duuba gaafa deebi'an, gaafa galan, jarattiin itti dhuftee yeroo gartee haasawa hojii godhan, ceekuu qabadheetii bikka tanaan rabbi isin haa ga'uu jedheen jedhe. Kaabinee itti dhufee bara ammallee ceekuurraa ol siisee mataa qabee bikka tanaan isin haa ga'uu jedheen jedhe. Maal maanta sanaan jedhan jedhe. Bikka mallasaan keenya jiru kana gaa jedheen jedhe. Inni hoo akkam taanaan jedhan jedhe. Mee ilaala waan uummanni keenya yaadu. Bara mataan keenya kun ajaa'ibaati. Inni hoo akkam ta'a? Amma nasiyaa isaa yaadan jechuudha. Sii galee? Suma kanatti eenyee qaraanu gaaf tokko kufrii takka gartee kufrii zaalima dur nu nyaate san, kaafira dur gartee Tigreen dura nu faxaraa ture san. Warra sanirraa haasoyne. Rabbi biyyaa haa baasu, Rabbi biyyaa haa baasu, kufrii tana nurraa Rabbi biyyaa haa baasu yoo jedhan, kuni zulmii mitii jee tokko na bira taa'etu ufii baqatee jalaa as jira bar, ufii jara jalaa baqatee as jira, jara jalaa baqatee ufii ammoo jara nurraa yaase jechuun kun zulmii mitii jee. Haasinni keenya kun ka garii namaa akkana uf duuba achi mara jechuudha. Man idhaa kasura waan aqlii keessaa fuudhanii namni zaati duwwaan akkana jirtu fakkaata gariin namaa. Aqlummaan waan keessa hin jirre jechuudha. Dhamaasaa ka namaa yatihuuna fil ardiin suni ta banii Israa'el qofaa miti dhamaasaan sun. Nama akka isaanii ka gabroonfames akkasumatti dhamaasaan qabattee waan haasamuuf waan dhiisu hin beeku, waan isaa toluu fi waan isaan tolle hin beeku gariin jechuudha. إذا كثر المساس قل الإحساس jechuun duuba akkas ta'e, hogguu tuttuqaan heddummaatte dammaquu yookaa qaamni suukannaa'uu dhabaa jechuudha. يسومونكم سوء العذاب، سوء العذاب سيرو فسروا مال جد ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم، ويذبحون كقر على هالة أنين أبناءكم إلمان كيسانية، نمني الألتان إساك لفا والقدة جرو قر أمي أمني سوء العذاب كيس جران جيجو سوء العذاب، نمني الألتان إساك قر أم سوء العذاب كيس جران. طيب namni qeerroon isaa dardarri isaa gorra'amu mirga deemu bitaa deemu achi deemu as deemu su'al azaab, su'al azaab jala haga ammaa biyyattiin teenya bahuu dadhabdee mar haga ammaa namni gorra'amu jira ree du'u jira waan isa ajjeesu hin beeytu yookaan beeyta yookaan beeytu ruhii yaa'uma jirti. Wayastaxiyuuna nisaa'akum dubartoota keeysan ni lakkisaniyya, ni gabroonfatarree dubartii ofirraa lakkisaniituma dhiira akka lafa hin buune godhan. Haya biyya tana eenyu deemaa yoo namni dhiiraa kuun ajjeefame kuun baqate eenyutu abbaa biyyaa ta'a? Aduwwi yoo kuun baqate yoo kuun ajjeefame yoo kuun bikkuma jirutti ruhiin keessa duute biyyi eenyu harkatti hafti? Aduwwii harkatti hafti jechuudha. Ka barate yoo keessaa baqate, ka humna qabus yoo keessaa baqate, manguddoon dadhaboon qofa yeroo walii hafan manguddoo yeroo duute lafti tun gara eenyuu deemuu jirti, namni biyyi tun gara eenyuu dhaalmayni kun garam deema yoo akkanatti ilaalan nama sodaachisa duuba. وفي ذلك waan dubbatamaa ta'e san keessatti kum isinif baanaa balaa'uun mokkora guddaatu jira. Min rabbikum rabbii keeysanirraa katee mokkorri sun caziimun guddaa kate, mokkorri sun guddaa kate, kuni mokkora guddaadha tu. Ma'anaan biraa balaa'uun jechuun qananii jechuutti isin fassarama. Gaafa kam qanani jennaan jalaa nagaa isin baasu san keessatti jechuudha. Mokkorri yoo gaafa kam jennaan ilmaan dhiiraa lafarraa fixuu san jechuudha. Cufti gabroonfataadhaa wanni itti inni ittiin dhufu ilmaan qacalee lafaa ol kaate akka bikka hin geenye. Barattee akka bikka hin geenye, dalagattee akka bikka hin geenye, karoora biyyaa itti facaasaniin karooruma kana lafa kaatan jechuudha. Dalagatee bikka ga'uuf dalagaa ittiin kennan. Ka itti kennanillee akka inni hin duune akka hin jiraanne godhan. Gara du'atti akka dhiyaatu. Ka itti kennanis gartee ka hojii qabus jechuudha. Gara du'atti akka dhiyaatu. Kaan hojii ittiin kennan. Kuun biyyaa baha. Kuun ni ajjeefama. Kuun mana hidhaattaa. Dhiirti silaa waa sossootu hundi facaafamte akka taate jechuudha. Biyyi ta'e eenyuu taate yeroo akkanaatti aduwwii taate. Yoo abbaan biyyaa onnee dhaween dalagatin, onnee dhawatee akka fedhee baratee barumsa isaatiin hin faxarin, Maatirikii isaatiif, mixxiqiriyyoo isaatiif, doktorummaa isaatiif, maaliyyoo isaa qabatee biyya namatti baqate. Biyyi sun dhaamaa deemti. Amma biroottu ashkara godhatee, dalayduu godhatee, barumsa inni amata meeqa barate itti fayyadama jechuudha biroo guuratte. Aaya tana rabbi nurraa haa jirjiru jenna. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. Ummata Muusaattu Muusaa waan jedhe: yaa Muusaa, فقد أوذينا jedhaniin، لقد أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد. Maal jette anni sun? Osoo ati nutti hin dhufin illee rakkataa turre Muusaadha, eega ati nutti dhufte illee rakkuma keessa jirra jedhan. Dubbiin teenya tana fakkaatti, ummata keenya kana fakkaatti. Gaafa namni keenya aangorra hin jirre illee rakkataatuma turre, gaafa namni keenya aangorra jiru kanas rakkoo ittuma jirti. Akkamitti rakkannee garamiin dhufte san tafsiira namuu itti galfachuu danda'a gara oofe gara fedheen. Ammoo warri rakkoo duris rakkoma, ammas rakkoma. Maalumatu nutti katabe? Haqiiqatti gaa إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Haqiiqaan dubbii wanni shari'aan hin beyne hin jirtu. Ummatatu hin jirjiiramin sharrirra gama toltutti, ummatatu hin jirjiiramin. Kanaafuu rabbiin balaa namarraa hin jirjiiru jechuudha, sumarra gakkaaya, sumarra gakkaaya jechuudha. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وإذ تأذن ربكم. Siyaasaa fi kitaabni adda addaa jaa namni bar akkamitti addaatti baroonni sun wama gartee ofirraa mootummaan sosoban malee, yoo immoo dhugaan kan jedhu taate dogongore namni sun. Siyaasaa fi aangoo fi teessan oofadhaa, nutilleen keenya oofannaa. Akkamitti akkas ta'a? Akkami akkas ta'a? Kitaabni kuni bulmaata har'aa ka boruuf keessaa qaba. Har'aa akkasuma shaffannee dhiisnee ka boruu qofa keessaa fudhannaa jechuun isaati. Ittiin bulmaata har'aatis, ka jannataatis, ka duniyaatillee kitaabni kun of keessaa qaba. Hundinuu narra haasawaa jettire. Ka gama duniyaa mansuuha gooneetuma hin dubbannu, lafaan kaasnu. Kanuma gama aakiraa san qofa keessaa fassarannaan taati. Tana yoo kabiirran ufitti himan dogongoran. Yoo kufrii sobuuf taate san sobanii bira haa dabrani afaani. Rakkinni itti geesse jechuudha. Ammoo siyaasaanis kophaa, shari'aanis kophaa wanni jedhan hin jirtu. Shari'aan siyaasaa mataa ofii qabdi jechuudha. Hooggansa guutuu qabdi jechuudha. Waan hambifte hin qabdu. Kan aqiidaa keenya godhatuun barbaachisa. Dandeessuutti dalayda, dadhabdu rabbi kadhatta. Ammoo aqiidaa balleeysuu hin qabdu. وإذ تأذن ربكم، yeroo rabbiin keeysan beeysise oduu yeroo sanii. وإذ تأذن ربكم، من كلام موسى، دبين كن دبي موسى، معطوف على نعمة الله، نعمة الله سنرة في قدام. واذكر يا محمد لقومك، متى كيتب دبدو يا محمد، قصة إذ قال موسى لقومه، oduu yeroo Muusaan ummata isaatiin je'e. Maal je'e? وإذ تأذن ربكم، إذ تأذن ربكم، yeroo rabbiin keeysan beeysise. واذكر يا محمد لقومك قصة إذ قال موسى لقومه تذكروا نعم الله عليكم إذ تأذن ربكم. Ummata keetiif dubbadhu yaa nabi Muhammad, yaa nabi Muhammad, oduu yeroo Muusaan jedhee ummata isaatiin: اذكروا تذكروا، yaadadhaa، إنعام الله عليكم، qananii Allah ta isin irratti taate. إذ تأذن ربكم jechuu laal, yeroo rabbiin keeysan أعلمكم jechuu بوعده، yeroo rabbiin keeysan isin beeysise san, baay'ilama isaa, yeroo rabbiin keeysan baay'ilama isaa isin beeysise san. Mee waa'ee yeroo sanii, qananii yeroo san isin irratti taate yaadadha. Yeroo Muusaan ummata isaatiin je'u, oduu yeroo sanii ummata keetiif himi yaa Muhammad. Maal jedhee nabi Muusaan ummata isaati hima? لئن شكرتم، وعزتي وجلالي، yoo galatoonfattan rabbii keeysan. Qananii isinii kenne irratti la'aziidannakum isiniifin dabalaa jechuudhaan gartee yeroo Rabbiin beeksise jechuudha. La'in shakartum yoo galatoonfattan waan Rabbi isinii kenne irratti la'aziidannakum ani isiniifin dabalaa je'ee yeroo Rabbiin isin beeysise qananii yeroo sanii mee yaadadhaa Nabi Muusaan ummata isaatiin ka je'e san mee ati ummata keetiif himi yaa Muhammad. Jecha Rabbii kana Nabi Muusaan ummata isaatiif hime jechuudha. Jecha Rabbiin maal jedhe? La'in shakartum la'aziidannakum. Bani Israa'eliin Rabbiin akkas jedhe. Shukriin yeroo hundaa maaliin deemti? Ziyaadaadhaan deemti jechuudha. Akkuma kufriin nuqsaana hir'inaan deemtutti alhamdulillaahi jechuun waan gartee uf biraa hin qabne yaa Rabbi naa dabali jechuudha. Alaan alli ammoo waan qaban arguu dhabanii haafayuun anumaan qabu naaf hin taane naaf hin qaceelle hin arganne maal jechuun talafaa funata okotaa buusnee sani qananii gartee ta biroo dhufuu dhiisi ta bira jirtu sanu nama biraa kuchisiisi alaan aluun jechuudha. Wala'in kafartum ammallee yoo kafartan inna cadaabii cadaabni kiyya la shadiidun jabaadhaayya. Yoo kafartan cazaabni kiyya jabaadha. Ka Rabbiin bani Israa'eliitiin akkana je'e ka Nabi Muusaan jecha kana isaaniif hime mee dubbii kana ummata keetiif dabarse oduu kana yaa Muhammadoo. Lachuu wal bira jirti laal. Shukrii godhan la aziidannakum. Didayyoo inna cadaabii la shadiid. Kana diddu kana diddaa hoo kaballaa jechuudha. Hoo warqii kana fudhadhu hin fudhadhu jettu hoo kaballaa. Dubbiin shari'aa baran gasuma. Hoo warqii kana fudhadhu hin fudhadhu jettu hoo kaballaa lafa jala si dabarsitu. Akkasuma dubbiin shari'aadha. وقال موسى موسى نجد إن تكفروا إسيو كفرتن أنتم إسنيفي ومن في الأرض ورد شيء كيس جميعا شوفها لتاتنين فإن الله لغني دريس حميد فارفما لا أجي نعم ربي يادد أجي نمري يو يادد شو ددني على الألبي تاتن هندي بني آدم أسو كفر اللي ربنا جاء سنتين قبول غني دريس حميد فارفما. Ummata gurraacha nuti biyya isaanii jiru kana gartanii ummata kana nutu irra yaadamu isaantu irra yaada. Yaadni bar qaama namaatirraa nama mul'ata. Dubbii namaatirraa nama mul'ata bar. Warri kun dinnichaa ka gurguratu jidaara jala taa'ee waa takka kanuma ofirraa kunoo gabbateetuma deema. Yoo ati gartu waan guddoo inni nyaatulleen agartu. Ati ka hoteela kaanii kaan seentee ofii guurtu. Yookaan hulbata mana jiru ofii garagalchitu. Yaadaan beluuf godhaatuma kunoo akka Masriin baante isa isin maa akkana qaqallattanii naan jette gaafa. Masriin tun ajaa'iba. Waa tafakkurti. Maaltu akkan isin qaqallise? Isin Itoophiyaan tun waan qaqalloo takkaa maali? Amma isin guutuu as teessa as taa'u kanarraa namni dorrobe hin jiru laal. Waan xiqqoo xiqqoo kana bishaan gad dhiibe kana ilaalina nam tokko tokko. Duuba akkana jiraachuun saayisiin keessa kun bareeduma. Garuu ammoo yaada jibbina malee warri kun akkanatti kunoo taa'eetuma fi dinnichaa gurgurata. Wanni inni gurguruuf qaamni isaa walitti hin dhiyaatu. Takka gartee firii. Uummanni kun takka firii. Cinqii waan cinqama jedhan tana hin qaban. Amma yoo makiinaa korru nuti makiinaan kun yoo nuun ka'u dide laal. Tole baana jennaa beektaa. Rakkoo hin qaban isaa ofirraa rafan. Ammas yoo nama kana irra ol guuranis ima callisan. Achisii kursii sana irruma kaayan ima callisan. Nuti warri rifeensa laafu kun yookaan aarree buuna. Yookaan achitti lollee nurraa siqnu namni nurraan kaayin jenna. Wallaalaa beekta hedduu tafakkur. Hedduu wal dhabdi xabi'aan teenya. Sabrii ajaa'ibaa osoo islaaminaa qabaate warri kun hedduu jajjabo. Duuba ni'imaa rabbii namni gartee hogguu hiraare ni'imaa rabbii galatoonfatuun dhaqqabu. Ni'imaa galatoonfatuu dhaburraa hiraaritti bu'aa bara waan biraan seenati. Wanni hiraaritti bu'ee wan lilmeelleen hogguu jalaa badde mataa of buqqaasuuf si jannata jirraa nutiin kun qooyi. Wanni takkallee nu qallafuu hin qabdu. Wanni takkallee niyyaa keenyarraa faallaa ta'uu hin qabdu. Waan harkaa qabu darbee namni kun. Jaakkeetta ofirraa qabaatu baasee darbee uff je'ee bara hafuura kana jala sanii fide maaluma mashaqqaan akka nu qabate tun. Maal bishaan kan irraa dhalame samu. Rabbi haa laaffisu. Tun gartee xabi'aan tuni takka ta uumamaati jedhan. Takka ta carraaqatan jedhan xabi'aan tun lama. Kisbiyyaa khilqiyyaa. Takka ta ati namarraa carraaqatuu dandeessu jira. Akka namaa kana laaltee akkasuma godhuu ka dandeessu. Takka ammoo ta uumamaati jedhan. Ta uumamaa tuni uumamni o'aa ta'uu mala, qabbanaa ta'uu mala. Ta uumamaa tana duuba kisbiyyaa ta carraaqqii tanaan sirreessuu dandeessa. Ta carraaqqii tanaan isuma tanaan wal qixxeessuu dandeessa jechuudha. Yommuu ta carraaqqii tanatti yaaddawin namni sun gaa horiin garaagarummaan isaa xiqqama. Akkuma uumamte akkuma yaaddetti akkasumatti yoo gartee itti fufe namni beeyladaan garaagarummaan isaa xiqqa. Waan garii ilaalee hin ta'u wanni kun je'e ofirraa hambisuu qaba muruu qaba jechuudha. Ofitti kutate haaya waan hin taane jechuudha. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم إسيو كفرتن ومن في الأرض نمني دچي خيس جرو جميعا شفالتين وري دچي خيس جروس فإن الله الله لغني دريس حميد فارفما آية. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود. طبيعان كان سبمتي akka xabi'aan itti kasabamtu waan tokko tokko isinin garsiisa. Xabi'aan arjummaa xiqqoo kasabamtee jirti nama keenya ka baqate kanaaf. Nan sobeeyye gurbaan rabbi haa araaramuuf jechuuf muslima hin taane. Warri biyyaa akka keessan kanatti arjaa miti. Akka keessan kanatti arjaa miti warri biyyaa. Obboleessi isaa bira du'u. Akkasitti illee waliin jaalatan. Akka isin amma nama biyya keessanii jaalatan kana seechi gartee jaalattan nama kana hawwitan lafa jaalattan nama jaalattan maalii jaalattan mana ijaartan maal gootan asii waa itti darbitan bar kasirra qabu fa'a asii gargaartaati. Kasirra qabu fa'a dachii qaba dachiin isaas yoo gimmitte waan biraati mana qaba. Ati ammoo waan ji'a keetii san bichaa harkaa qabda fa'a. Yoo itti ji'a itti aanuun dalagiin biilii waan kafaltu faan qabdu. Ofii kana waliin san gargaarta fa'a. Kun rahmata irraa miti. Kanuma wajjin waa takka taate taatee waa ijaaratu hogguu ati Finfinnee tana maaliyyoo tanaan gabbuute booni deebitamoon deebitu ilma maaliyyoo jedhee ablee qabatee ka ari'u illee jira. Maal asii qabda? Saamee bar obboleessa ari'e ablee itti baafate. Saamamaan isaa ban qabu. Amma oma ijaaruu sanuu lash godhee bara biyya alaa. Baay'inaan saamamee dhukkeen itti kaate. Jaartiis biyya dhufanii fuudhuu san lash godhan. Baay'inaan khiyaanaan dhukkee itti kaaste. Asuma achi haboo yoo waan qayyirraan kahin jetti. Akkasuma qayyirra keeysi. Akkasitti gubatee mana sunuma ijaaraa ni saamama. Numa ijaaraa ni saamama. Wal jala laalanii lash ta'anii amma gubatanii bara. Khalaas faranjoomuu qofam. Rahmanni biyyaa hir'ate achiillee deemee kutuuf deema jechuudha. Xabi'aan tokko tokko xabi'aan nama waliin jiraachuu danda'uudha. Akkasuma xiqqoo gara laafintii qabaachuu ala kana keessa nama babba'e kana xiqqoo kasabamtee jirti. Namni ilma kasabata jechuu kiyya. Waan tokko tokko. Nama deemee fi nama deegee waa argaa jedha hadiisni Oromoo. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. كن أمو كلام ربيت. Namni yoo olii gad deddeeme gurra waa ittiin dhagahu, gurra duraan illee numa qabaami, waa ittiin dhagahu hogguu jedhu gurra waa hubataa deemu jechuu bara, ija waa ittiin arguu godhataa jee. Ija duraanis numa qaba, wama argaa xiinxallaa waa laala jechuu, hubatee waa laala jechuu, qalbii waa ittiin fahamu jee bara. Namni gadi bahee waa arguu kanarraa waa carraaqata jechuudha. Yoo ammoo gara hamaa deeman homaamtuu carraaqatanii deemanii beeke. Yoo gartee gara khayrii deeman, nama khayrii waliin deeman, homa khayrii carraaqatanii deeman. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود؟ ألم يأتكم سنة نفنة نبأ الذين من قبلكم أدو ور سنين در الدبر، قوم نوح أدو ور نوح سنة نفنة، وعاد أدو أمة عاد، وثمود أدو أمة ثمود سنة نفنة. ألم يأتكم سنة نفنة نبأ الذين من قبلكم أدو ور سنين در الدبر، قوم نوح أدون أمة نوح سنت دفن، وعاد أدون أمة عاديتي في، وثمود أدون أمة ثمود، والذين من بعدهم أدو الرئيسانين بودا سنت دفن، أدو الرئيسانين بودا أدون أمة نوح سنت دفن كبشان كمبل فمن، أدون أمة عادي سنت دفن kabubbeen ana halaakaman، oduun ummata samuudii isinitti hin dhufne iyyansaan ka halaakaman. لا يعلمهم warra isaaniin boodaa san kan beeyne إلا الله Allah malee. Allah malee nama isaaniin boodaa san nam tokkollee ka hin beeyne jedhe. جاءتهم رسلهم isaan sanitti ka dhufte ergooleen isaanii ka isaanitti dhufte. من بعدهم jechaan eega isaaniiti, eega ummatoota dabre saniiti ergooleen isaanii ka isaanitti dhuftee jedhe. جاءتهم رسلهم بالبينات beekomsa dirree baate ka isaanitti dhufte ergooleen isaanii jechuudha. فردوا أيديهم ummatoonni ni deeffatan harkowwan isaanii، في أفواههم afaan isaanii keessatti deeffatanii jechuun harka isaaniitiin afaan qabatan jechuudha. Waan tokko waan salphinaa yeroo argan harkaan gartee afaan qabatan. فردوا أيديهم harkowwan isaanii ummanni ni deebisanii، في أفواههم afaanowwan isaanii keessatti afaan qabatan. Nama gartee salphate yookaan afaanowwan isaanii keessatti deebisuun harka isaanii shanacha isaanii kana akkana ciniinan, nama dallane egaa quba isaanii kana xiqqoo ciniinanii ittiillee gadi hin jabeessani. Yeroo aaran namatti gartee aaran san aarii yeroo irraa bahuu dadhaban akkas godhatan. عضوا عليكم الأنامل من الغيظ akkuma Rabbiin jedhe, dallansurraa quba of nyaatan jee Rabbiin bar. وقالوا ni jedhan gaa ummanni ergoolee kafre san: إنا nutiin kun كفرنا kafarre، بما أرسلتم به waan isin isaan ergamtanitti kafarree jedhan. وإنا nuti لفي شك shakkii keeysatti tahoodha, dareeymaa keessatti yookaan bir'aa keessatti tahoodha، مما تدعوننا إليه waan ati gama isaa, waan isin gama isaa nu yaamtan sanirra، مما تدعوننا waan isin nu yaamtan sanirra، إليه gama isaa، مريب shakkiin sun nama shakkisiisaa ka ta'e، موجب للريب والقلق والاضطراب shakkiin sun nama shakkisiisaa ka ta'e, shakkiin sunu shakkii keessatti nama argamsiisaa ka ta'e, yookaan ma'anaa muraadaa shakkii jabaa jechuudha. Shakkiin nama shakkisiisu jechuun shakkiin sun jabaa ka ta'e jechuudha. Akkana jedhan jechuudha. قالت رسلهم ergooleen isaanii ni jette: أفي الله شك sa Allah keessa shakki jira? Argamuu Rabbii keessatti, tokko ta'uu Rabbii keessatti, sifa Rabbii keessatti maal shakkitan? Allah keessa shakkitu jira jedhanii bar. أفي الله شك فاطر السماوات والأرض uumaa samawwaniitiif dachiidhaa kate Allah sun. يدعوكم كيسيام ليغفر لكم أكسني أرارموف كيسيام يدعوكم كيسيام ليغفر لكم أكسني أرارموف من ذنوبكم جتشان لو أنت يسن أكسني أرارموف كيسيام ربين سنو ربين قام إيمانة يرون ما يامو cubbuu isaan dalagan akka isaanii dhiisuufi jechuudha. Miniin silaadha jennaa min zunuubikum bimacnaa zunuubakum jechuu ta'a. ويؤخركم akka booda isin aansuuf jecha ka isin yaamu jechuudha ilaa ajalin musammaa gama qaaxaroo maqaa dhawamaa ta'etti gama qaaxaroo maqaa dhawamaa ta'etti akka booda isin aansuuf jecha ka isin yaamu halaaka isinirraa achi booda aansee ilaa waqtin sammaahu wajacalahu muntaa acmaarikum in antum aamantum bii jechuudha. Qaaxaroon maqaa dhawamaa ta'e suni du'a isaaniiti. Hanga gaafa duniyaa tanarra jiraattanii asirraa duutaniititti jechuudha. Qaaluu ni je'an duuba in antum isiniin kun waa hin taane illaa basharun nama malee maal isin namaa miti maal fiddan maal nu caaltan akkana je'anitti uffatan gaa mislunaa fakkaataa keenya kataatan mislunaa fakkaataa keenya kataatan isin nama fakkaataa keenyaati turiiduuna ni feetanii an tasudduuna nu deebisuudha feetan ammaa kaana yacbudu waan ka gabbaru ta'e irraa aabaa'unaa abbootiin keenya aabaa'unaa abbootiin keenya awalaw kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun namni akkanumatti jaamaa ta'e abbaa keenya ja'a osoo abbaan waa takka gartee nama hin beeyne tahellee eega rabbi mataa isaa kennee nama waa faamu isa taasise mataa kanaan gallaalee waan abbaan dalagu waan qaceelaa yoo taate sirri jedhee jala deemu waan hin taane ammoo hin taane jedhee waan san dhiisutu silaa barbaachisa. Isaan ammoo karaa abbootii keenyaa ni bajan jechuudha. In antum illaa basharun misluna turiiduuna ni feetanii an tasudduunaa nu deebisuu ammaa kaana waan ta'e irraa yacbudu ka gabbaru aabaa'unaa abbootiin keenya. Aadaa abbootii keenyaa deebisnaa jechuudhaaf aalamni akka malee fiiguu jira zamana keenya kana keessatti. Ummatoon biyya keenyaa abbaan sirba abbootii keenyaa mee abbaan keenya hunduma sirbe mee maa kijiban abbaan keenya hunduma sirbe Oromoon hunduma sirbite abbaan Oromoo tokkollee kan sirbe dhiise hin jiru. Aadaa abbootii keenyaa ka sirbaa ka nyaataa ka uffataa uffata kana fa'aa faashina waan niyyaa isaanii tolfataniituma aadaa Oromoo uffata aadaa Oromoo jedhan. Mee Oromoon akkana uffattee deemte? Oromoon akkanatti qulla kana maaltu beekaa gaaf dura? Aayyoon teenya yoo dhiirri achi as deemu asii akkanatti karaa deemtu wallaaltee akkana jettu mataa lafa qabde tan salaanne hubar tan salaanne tan salaattu dhiisi. Warra akkasiisan ture. Nama ol yaabbataa deemu kuni aadaa warra keenyaa hordofna ja'a. Xayyib karaa macaasiyaa ittiin bal'ifatan. Sheekoleelleen calliste mirga namaan tuyinuu maalii namaan seennuu waan akkasii tokko jira beek. Munkara deebisuun amma jabaatee jira. Amma yoo sadaqaa guuruu taate malee biyya teenya sadaqaa bikka hundaa guuran masaajida hundaaf maashaallah bikka hunda deemanii oolumaa qobsiisanii sadaqaa guuranii kanuma kana jira. Dacwaa munkara inkaaruu tana an argutti hin jiru warra jalaa dhufattanii beeku. Inkaaruun munkara dacwaa garte munkara inkaaruu zamana shirkii fi toohinnileeni harka olirra kaatee homaa ol hin goonu beena jee hojii deemu jechuudha. Akkamitti ta'uun akkana? Ibiddaaf bishaan bikka takkatti akkana ni deemanii. Dubbiin jabdu. Duuba الأمر مختلط masritti tokko ati muslimaa naan jee misratti silaa ati kiristoo akka kiyyaa kana agartee beeytaan jee. Muslima jettee amma yeroo na gaafattu kana kiristaanni akka kiyyaa kun jiraa jeen. Jennaan wallaahi alamru mukhtalax naan jedhe. Na amansiise gaa. Zamanni waliin laaqamaadha. Wal keessa seenteerti amriin jee dhugaa dhugaa isaati. Namaan galu ree. Namaan galu. Ka areeda kana jala dhokatee madawwara kana jala dhokatee hattuu tokkoon beekaani ka horii yaafatu. Halkan horii yaafata. Guyyaa laal areenni gurraachi kun as gaa. Imaamaatii kanatti gadhiise. Sheekota assalaamu alaikum yoo jedhaniin malee boo namni jechuun iyyuu ni ulfaata jechuudha. Areeda kana jala sattaramee namni waa hedduu dalaga. Waa hedduu dalaga. Munkara adda addaa jala dhokatee jechuudha. Quraana kana jala dhokatee illee akkasuma macsiyaatti oofa namni. Quraana. Gaaf tokko gaafa durii san Bukaarii qara'uuf jarri tokko gaffiiganii na biratti waangaanitti. Nama lama gurguddaa. Haguma ammaa anaa kana gaa xiqqoo inumaa narraa caalaa'u tokko. Areeda qaba. Areedni isaa xiqqoo arriidhaa kiyya kanarra. Dhalaan lama jidaara jala dhaabbattee ganama subii gaa dhufanii nuun jettee jaan. Maaluma taate laata hijaaba qabdiin rakkattee laata jennee kaanee dhayne jedhe. Yeroo dhaynu feetanii nuun jette jedhe. Maal feetanii? Feetanii? Aboo rabbiin simaafuu rahmata nutti afeeruu dhiisi. Simaafuu rabbi rahmata haa godhu jennee biraa yaane jedhan. Kanarraa maaltu naa galee jedhe namni sun. Edaa namni akka keenyaa kunis baalageen ni jira kan nu fakkaatu. Dubbii sirrii ture. Amma isiin nama bifa kanaa qabu akkamiin yaammatte? Kaastamara akkanaa qabdi jechuu laal. Akkuma isiin ijaaba jala dhokattee waa xollobattu hareeda jala dhokatee gartee waa xollobatu jira jechuudha. Ka akkasii san seetee ofirratti jedhatte. Subhaanallah. Ee waa hedduu jira. Rabbi nu haa sattaru jenna. Qaaluu in antum isiniin kun waa hin taane. Illaa basharun nama malee mislunaa fakkaataa keenya ka taatan. Turiiduuna ni feetani an tasudduuna nu deebisuu. Ammaa kaana yacbudu waan ka gabbaru ta'e irraa aabaa'una abbootiin keenya. Aadaa ummata keenyaa dura dhaabbata. Aadaa ummata keenyaa dura dhaabbata. Akkana jedhan duuba hogguu ati munkara dura dhaabbattee aadaa Oromoo dura dhaabbate sin jedhan. Yoo sirba dhiisaa jette Oromummaa badaa. Yoo shirkii gartee hin falatinaa hin qalinaa jette. Ganda Sheekh Huseen dhaqinaa jette Oromummaa badaa. Waan isaan walitti oofan garta amma si duchiisuufi bar nama kana. Nama kana sirra kakaasuufi guruba heddummeeffatuufi hogguu ati munkara tuqxe Oromoo tuqe sin jedhan. Siyaasa. Fa'atuunaa bisulxaanin mubiin. Fa'atuunaa nutti koottaa bisulxaanin ragaadhaan nutti koottaa mubiinin. Ragaan sun ifa bayaa ka ta'e. Ragaan ifa bayaan kama isaanii dhufe kana ka biraa kan barbaadan. Daliila ifa bayaa ta'e nutti koottaa jedhanii bara. Mu'jizaata biroo barbaadan jechuudha. والله المستعان. اللهم أرنا الحق حقه وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل بطلانه وارزقنا اجتنابه.